dubbadhaa maal afaan keenya hin beeknu rabbi diina keenya balleessu hoo jedhan aballeessu jenna kanuma akkuma isaanii wajjiniin. Aye haye waaqa uumama waaqa bokkuu gurraachaa waaqa ciicoo gurraatti waaqa haroo burqaa walaabu waaqa caffeetuma waaqa odaa nabe waaqa shanan gadaa oromoo waaqa burqaa finfinne waaqa dhakaa araara burqaa finfinne oromoon burqaa finfinne jechuun angafa oromoo angafa uumaa angafa oromoodhaan majammara kan ittiin jammarre korma adiidhaan sirii masaratiidhaan bushuu gadaa kan itti gabbaru xiqimtiitti sanii achittis immoo sanii as dhufaa dabraadhaan an ittiin gabbaramu uumaa majammaraa waaqni finfinne uumaa finfinne angafa oromoo uumaa angafa burqaa oromooti ammas burqaa oromooti dhakaa araara burqaa oromoo burqaa finfinne waaqa sagaltama garbaa waaqa saglan booranaa waaqni sadee fincaan tuulamaa waaqni torban bareentummaa waaqni jaan hora galaan waaqa shanan kuraa jiddaa waaqa arruu maaruu waaqni afran gumbichu waaqni sadee nadaa waaqni jaan bachoo waaqni sadee sooddoo nagaan bullee nagaan nu haa oolchu nagaan oolchu nagaan nu haa bulchu irraa gora nu haa oolchu dogoggora nu haa oolchu maqoo sakkaba nu haa oolchu uuma waaqaa haa jedhu maseenni haa dhalu kan deeme nagaan haa galu kan du'e nafsee isaanii nu haa maaru kan jiru immoo nu haa dheeressu ilmee isaanii nu haa dheeressu rabbi akkana ni jedhe waaqni lafti haa jedhu uuma waaqaa haa jedhu. Abaaru han barbadeessu eebbisu han badhaasu mee jaarsa kanaan buli jedhu mee ammallee adda argadhu jedhu adda nu argadhu jedhu arrabni kee uummata oromooti qoricha diina ammoo summii ta'eera mee ammallee buli jedhu ammallee jabaadhu jedhu waanni hamtuu hamaa maata sirra haa qabu jedhu dargaggoota oromoo hundumaa wajjin nagaan jiraadhu jedhu gaddarbiin nu dhaaliin an keenya namatti hin dabarsin keenya immoo waaqni nu dhoowwatiin qabeenya keenya nu haa bulchu han hidhame nu haa hiiku nuyi keeraa fiixaan nu haa baasu han dhibame nu haa maaru yaa ummata oromoo barreen gaddaa maaliin baane garaan keenya madaadha ijji keenya mimmaani alli keenya gaaran beeknatti dhaqee dhume bosonni keenya gubate asitti qoonqoon nu fixee dhibeen nu fixee yaa waaqayyo barri baranaa maali bara dhugaa nuu ta'i bara nagaa nuu ta'i bara hidhamaan hiikamu nuu ta'i bara dhibamaan fayyu nuu ta'i yaa waan waliin nu ga'i yaa waan inni deeme nagaan nuu galchi han dhibame nuu maari han hidhame nuu hiiki han jiru afaan waliin nuu tokkeessi garaa keenya tokkeessi han nu salphisi nuu salphisi. ijoollee koo obbolaa koo warri wajjin as jirtan kun na of kachaa wanti nama isinitti dhaamoo jiraate waan na xinnoodha waan na biyyaa ugaan lafaa kaase dubbii nam lamaatan lafaa kaasa tokko iluu baabooraan jedhani abbaa horaa biyya maqaa isaatiin waammate tokko iluu baaboor jedhu tokko immoo gindabaratti fira iyyaasuuti anaafillee firuma kiyyaa
giraarmaa dhugaasaa baqsuu jedhu qe'ee isaatii lafa isaatii jedhee akkatti du'e kana dura isinitti ibsa. Ilubbaa boru namni jedhan abbaa biyyaatii ture. Abbaan biyyaa suni hiyyoomnaani namni inni goobe inni qaniin kenneef inni addunyaan dingatatti seente lafa qe'ee keessirraa fudhadha jedhe. Jaarsatti geeffannaani jaarsi biyyaa inni biyya sanii hundumtuu isa qabu kana faana deema zakiseen kenneef zaqaniin kenneef kana faana deema addunyaa mana isaa seenteetti akka soban farannedha dhugaan jira akka immoo isaan kennine inni hiyyeessaa kun abbaa biyyaati addunyaa mana isaa seente korma nama lafa kanarratti hora kanarratti nama korma qalee abbaa biyyaa sangoonaa korma qopheeffadhaa jedhaniitti silaa inni sun qotiyyoo dhiisitiree iyyuu qabu qopheeffadhaa jedhanii itti himnaani ishii jedhee na qopheessane qaalii seene kanaanuu irraan fudhadhaneetti inni sun qotiyyoo isaa oofee dhufe qotiyyoo isaa qaluudha inni sun immoo sootala isaa hidhatee dhufe sootala isaa hidhatee dhufeeti qopheeffattee korma kennaan jedhe eessaree jennaan biyya kootii qe'ee kootii maqaa kootii kormi anumaadhaan sootala isaa luqqifatee of qale. Bakka gosa keessanii obbolaa keessanitti makamtan of beektanii biddeenni iddoo galeedhaan nama dhageessi bakka dhuftan obboloota koo isin simneen isin taqabbala maqaaf tuulamuun fedhaan isin taqabbala malakka babaatii miseensummaa keessan fudhadhaa macaaf tuulama abbaa Oromoo haala Oromooti malee warra akka iddirii godhanii nu lakkaa'u namni nun beeku. Waan fakkaatu laala, waan ijoolleen keenya fakkaatu, waan durbi keenya fakkaatu laala. Nu kuchumee miti, kadhattuu miti. Dideetu. Ganaa Oromoo olitti qabna. Wanti amma yoonaa nu godda iyyuu Booranaa hoggaa horiin Booranaa dhumu, Baalee hoggaa horiin Baalee dhumu, Harargeedhaa hoggaa horiin Harargee dhumu. Otoo akka keenya akka duriitti miseensi keenya dameen keenya ala jiraate wal gargaaraa jennee tinneet wal gargaarsimna. Isaan akka harka namaatiin harka isaaniitiin fira keenya gargaaruu barbaadu nuti hin barbaannu. Birrii tokkollee yoo ta'e Oromoon harka ofiitiin akka walitti kennu barbaanna malee harka namaatiin horii keenya namaan kennu jennee akkanumatti dhiibnee waaqatti boonyaa fi waan Oromoo horii isaa tan jalaa fixee qe'ee isaa gubee bonni hongeen ajjeese sun Waaqayyo beeti koottaa macaaftuu lama harka maneetitti taqabbala nutti koottaa isin fudhadhaa koottaa akkuma kanaan dura jabaattanitti jabaadhaatti mormadhaa biyya keessa gadi dhiisina mirga qabnaa yoo ji'arraa ga'ee isin jalaa kufuu baadhee ji'arraa ga'e immoo hankana caaluun isinii fidee dhufa ulfaadhaa obboloota koo kanattaa seet immoo atoo baqqalaa nadhii waan seeraan isinii dubbisaa kanuman isinitti himaa ulfaadhaa. Gaarii bultanii baga waaqni awwaara bonaa horuu gannaa nuun luqsisee daraaraa birraatiin nu ga'e hunduma keenya wanni amma irra jirru morma jabaa tokko irra jira morma biyyaatirra jira. Pirezidantiin keenya Koloneel Alamuu Qixxeessaa fakkeenya lamaan tokko fidanii wanni isinitti himan kun waan guddaa. Wanni jarri lamaan kun tokko kan Iluu Abbaaboor lammanni kanuma dhiyoo asii kana karaa Ambootii oli gaara keessa karaa Gindabarat jedhamu kanatti godhame kuni waan xinnaamoti qalbisaatii yaadadhaa. Waan kana sirriitti qalbisaatii yaadadhaa. Amma immoo wanni suni
kunoo deebitee dhufuurra jirti. Deebitee dhufuurra jirti. Amma Finfinnee keessatti. Amma kunoo Finfinnee jirti. Ji'a lamaan darbe kana keessa Finfinneen Oromiyaadhaaf magaala guddittii ta'uun ishii akka hafu murteen tokko darbee ture. Wanti nu amma goonu kun murtee darbe kanaan mormuudha. Hamma murteen kun deebee cabee bakkatti deebitutti mormi kun hin hafu. Mormi kun hin hafu. Ji'aan asumatti walitti deebinee baay'annee amma galaana taanutti murteen kun itti fufa. Egaa kun maaliif kun waan mirgaa waan ta'eef lafti kun Finfinneen kun burqaan Finfinneen kun akkamitti mirga Oromoo ta'e kan jedhu kan himee haalaan waa hundaa kan namaa kennu namas uume nama uumu waaqni qilleessa kanarratti achitti ol rarraasee nambisu lafarratti uuma nama uume kana Oromoo uume kana kan irratti jiraatee irratti gabbatee irratti dagaagu lafa kana kan kenneef waa